Akam jirtu daawwattoota keenya Prime Media irraa xiinxalli Prime keenya har'aa jalqabeera. Xiinxala Prime keenya har'aatiin dhimmoota lama kaasnaa dhimmi keenya jalqabaa. Haalli qaala'insa gatii akka biyyaatti yeroo ammaa mul'achaa jiruu fi sababni isaa furmaannoo maali? Mootummaan isa kanaaf tarkaanfii maal fudhachaa jira? Ogeeyyiinoo maal jedhu kan jedhu kaasna. Dhimmi keenya lammataan ammoo waliigaltee walta'insa waraanaa biyyi Sudaanii fi Ijibti dhiyoo kana waliin raawwatanii fi ibsi waloosaan hidha guddicha haaromsa Itoophiyaa irratti baasan xiyyeeffannoo maal of keessaa qaba? Keessumaa ammoo haala siyaasa naannoo gaanfa Afrikaa irratti maal agarsiisaa kan jedhu xiinxalaa si wajjin turtii taasifna. Kanarra si wajjin turru Natsaannat Jamaalii fi ani Dhugaasaa Fufaati amma dhumaatti nu wajjin turtii taasisa. Tole Natsaannat akkuma beekamu akka biyya keenyaatitti gidduu kana keessumaa egaa gatiin boba'aa dabaleeti. Qaala'insi gatii hundumaa irratti dabaluu isaarraa kan ka'een bakka garaa garaatti sagaleen dhagahamu jireenyi qaala'eeraa kan jedhudha. Isa kanammoo tasgabbeessuudhaaf mootummaan tarkaanfiiwwan garaa garaa fudhachaati kan inni jiru. Haalli kun maal agarsiisa biyya keenya keessatti akkasumas immoo maal hordofsiisa kan jedhus kaasuun barbaachisaadha kan inni ta'u. Kaleessa killeen qarshii shaniin gurguramaa turte har'a qarshii torba geesseetti kan jedhu jira. Giddu galeessaan gatiin killeeyyuu qarshii tokkoo fi saantama shantamaa hanga qarshii lamaa dabalte killee tokkittiin. Kana yommuu jennu gatii ishee irratti dhibbeentaa soddomaan daballee agarsiisee jechuudha. Kanaaf haalonni kun maal agarsiisu? Wantoonni ta'anoo maali jennee jalqabna? Tole egaa qaala'insi gatii yeroo garaagaraatti biyya keenyatti dabalaa dhufuusaa malee yeroo gadi bu'u hin agarre. Amma immoo keessattuu mootummaan gatii boba'aa keessattuu qinxaaboodhaan gurguramu irratti fooyya'insa waan taasiseef kanaa waliin walqabatee meeshaaleen shaqaxaa garaagaraa gatii dabaluu kanneenis gabaarraa dhabamanis akka jiranittidha. Gabaarraa kan dhabamanis jiraachuu isaanii kan gabaafame egaa. Kanaa waliin walqabatee mootummaan tarkaanfii gabaa tasgabbeessuuf fudhachuu isaa dhageenyeerra. Keessattuugaa gaazexaan riippoortar akka gabaasetti qaala'insa gatii tasgabbeessuuf shaqaxxoota karaa korporeeshinii hojii daldalaatiin dhiyaachuuf akka hojjetamaa jirudha kan kaasee. Dhimma kanarratti ibsa bal'aa kan kennanii Minister Deetaan Ministeera Maallaqaa Dr. Iyyoob Takkaalinyi. Kanaa waliin walqabatees egaa bittaan biyya keenyaa baay'ee rakkisaadha yookiin dheeraadha. Wantoota biyya alaatii bitamanii dhufanii galan pirifoormaa adeemsa garaagaraa keessatti darbee uummata biraan gahaa waan ta'eef rakkoo guddaa akka qabu kanaa waliin walqabatee fooyya'insa labsii taasifamaa akka jiruu fi sanarrattis wantoonni fooyya'uu qaban ka'anii mana maree ministeerotaaf dhiyaachuu isaan kaasaniitu jiru. Egaa mootummaan boba'aa qinxaaboodhaan gurguramu irratti fooyya'insa gatii taasisuu isaanii yaadatama. Kanaa waliin walqabatee egaa kana duras yeroo gatiin boba'aa dabalu yeroo baay'ee wantoonni alaa galanis ta'e wantoonni biyya keessatti oomishaman oomishtoota garaagaraa irratti daballiin gatii ni taasifama. Inni ammaa kunis shaqaxoonni akka dabalan gumaacha taasiseeradha kan jedhame. Kanaafis mootummaan gabaa tasgabbeessuudhaaf itti gaafatamummaa qaba waan ta'eef tarkaanfii garaagaraa fudhachaa jira jedhaniiru Dr. Iyyoob. Hojiin kun yeroo gabaabaa keessatti yoo milkaa'aa ta'e qaala'insa gabaa yeroo ammaa mudate kanaaf furmaata akka ta'u kaasaniitu jiru. Egaa haalli kun akkamitti uummata biraan gahaa kan jedhu yookiin immoo akkamitti gabaa kana tasgabbeessuu danda'a yookiin hojii maalii hojjechuudhaan mootummaan gabaa kana kan tasgabbeessu kan jedhu yoo ilaalle shaqaxoota kaampaanota gurguddoo biyya alaa jiranirraa karaa biyya keessatti immoo kaampaanota gurguddoo shaqaxoota alaa galchan waliin hojjetamaa jedhaniiru
isaan egaa shaqaxoonni kun bitamanii immoo kan ummata bira qaqqabuu kan danda'an korporeeshinii hojii daldalaatiini. Kana keessatti rakkoon kana dura shaqaxni biyya alaatii galee hawaasa biratti hanga ga'utti dheerina yookiin hojmaata jiru sana gabaabsuudhaan dafee ummata biraa akka qaqqabu ni taasifamaa kan jedhame. Magaalaa Finfinnee waliin wal qabatee immoo rakkoo hanqina qamadii daabboo irratti mudate qamadii biyya alaarraa galaa akka jiruu fi ministeerri daldalaa immoo qamadii kan gatii gabaatiin ummataaf akka raabsuuf hojjetamaa jiraachuu illee kaasaniiru. Egaa fooyya'insi gatii boba'aa qinxaaboodhaan gurguramu kan taasifame gurraan dhala tokko bara 2013 ta'uun isaa ni yaadatama. Erga fooyya'insi gatii boba'aa irratti taasifamee booddee shaqaxoota biyya keessas jiran, oomishoota biyya keessa jiranii fi kan biyya alaa galan irratti daballi gatii mul'ateera. Hanqina dhiheessii akkasumas immoo kan gabaarraa dhabames ni jira. Egaa rakkoo kana furuudhaaf mootummaan tarkaanfii kana fudhachuu jalqabu isaatii kan ibsanii doktar iyyuu. Kanaan dura jinaad kan jedhamu jira, jimlaadhaan waldaaleedhaaf kan raabsu karaa isaatiin ummata biraa akka qaqqabu ni taasifama waan jedhu kaasaniiti jiru. Egaa kun hojiirra yoo oola ta'e furmaata yeroo gabaabaa keessatti argamsiisuu danda'a. Garuu kana qofaa miti daballi gatii fi akkasumas daballi gatii boba'aa irratti dabalamee fi shaqaxoota irratti immoo qaala'insi mul'ate wal cinatti qoratamaa akka jiru ministeera daldalaatiin kaasaniiti jiru. Egaa dhimmoota kana keessatti kaasnu hedduudha. Mootummaan hanga ammaatti boba'aa waliin wal qabate deeggarsa maallaqaa taasisaa akka jirudha. Guutummaan guutuutti garuu haalli kun deemsisaa hin jiru waan ta'eef hamma ta'e immoo gara 2025 hawaasni qoodachuu akka qabudha. Kunis ta'ee garuu gara birrii biiliyoona 24 ta'u deeggaraa jira mootummaan. Kanaan immoo itti fufuun hin danda'amu waan jedhu kaasanii jiru. Kana wajjin wanni ka'u maali? Oromoon maal jedha, mucaa bo'uuf deemu jabbiin lukarra jettee jedhan. Biyya keenya keessatti qaala'insi gatii yeroodhaa gara yerootti yeroo dabalu argina. Dhiyeenya kana kan guraan dhala tokko bara 2013 sababii daballii gatii qinxaaboo boba'aa irratti taasifame irraa kan ka'een wantoonni nama kana raafama fidan mul'atanis sana duras rakkoowwan turan hedduu isaaniiti. Biyya keenya keessatti wantoota gatiin akka qaala'an taasisan keessaa muraasa isaanii kaasuun ni danda'ama. Tokko walitti dhabinsi gabaa jiru oomishtootaa fi shamattoota gidduutti walitti dhabinsi gabaa jiru bal'aa kan taane qonnaan bulaan avokaadoo kiiloo tokko birrii 10 gurgure warri deebisee immoo shamattootatti gurguru birrii 40 biyya kana keessatti gurguruun qaaniidha jedhan dooktar Iyyoob Takkaaleen ibsa isaanii keessatti. Kana jechuun dachaa 4 oomisha namni gurgurachuu danda'u tokko otoo sona homaayyuu ittiin dabaleen avokaadoodha asiin murame asitti immoo nama nyaatu bira ga'e. Asitti qarshii 10 bitaniiti asitti immoo qarshii 40 gurguran. Otoo sonalleetti dabalan yookiin immoo juusitti jijjiirani yookiin immoo waan biraatiif oolchanii rakkoon ga'u. Kanaafuu adeemsi kun gidduu kanatti bu'aa ba'een jiru kun yoo hin cinne ammasii biyya kana keessatti gara fuulduraatti qaala'insi gatii akkasii kun mudachuu hin hafu. Akkuma yaadannoo akka lakkoofsa Awurooppaanotaa bara 2008 keessa Itoophiyaa keessatti gatiin daballii boba'aa qinxaaboo yommuu dabalametti haaluma amma wal fakkaatu kanaan qaala'insi gatii hammaan ol ka'ee ture. Inni yeroo sanaa akka ammaa kana utubduuwwan yookiin immoo galteewwan hedduu of duubaan qabu ture. Bara kan akka biyya keenyaatti rakkoowwan turan hedduu hawaasni isin mudatee ture lolaadhaan miidhaan ga'eeti kan inni ture. Koronaa vaayireesiin biyya kanarra keessatti miidhaa geessisee ture. Dabalataan amma immoo qaala'insi gatii yeroo isaan eegganne gaafa dabalu cabarratti baqaqa fidaa jechuudha. Kanaaf haalonni kun amma furmaata akka argataniif jalqaba akka uumatee kaaste kallattiidhaan korporeeshiniin hojii daldalaa dhaabbata Allee Bajilmilaa jedhamu wajjiniin shamattoota biraa akka ga'u. Mootummaan hojiin hojjechuu jalqabe kun waan guddaadha. Biraan ga'insa isaa yookiin immoo waliin ga'insa isaa waliin wal qabates haalonni jiran waan irratti hojjetaman ta'uusaa. Kanaan dura akkuma yaadatamu labsiin bittaa akka biyya keenyaatti ture waan biirookiraasii hedduu of keessaa qabu bu'aa bahii hedduu keessa kan nama dabarsu ta'uusaa irraa kan ka'een kallattiidha yeroo gabaabaa keessatti waa bittee hawaasa barbaadu sana biraan ga'uudhaaf rakkisaa akka ta'e.
Doktor Yobis Karisan Kasan. Isa kana mo foye sudafi labsin kuna kajijira muf hojjeta ma kajiru kana garsi inni bra walitira min sagaba ke satti kana ke sa gaye kan qaban dabile gara gara ti dabile motuma ministeri qonna kana ke sa dimma qaba ministeri daldala dimma qaba agency ni wal babalena walda waji gamta sa dimma qaban kana fu biye kene ke satti unionon gurguddon heddun sa ni jiran akata ni san ac shamattoota biraan oomisha isaanii ga'uu danda'an irratti hojjechuuf akka jiru kan agarsiisu akka magaalaa Finfinneettis rakkoo kanaaf furmaata kennuudhaafi manni maree bulchiinsa magaalaa Finfinnee yaa idileessaa lammaffaa bara hojii saddeettaffaa kaleessa xumura irratti wantoota garaagaa ka'eeti kan inni ture kanaaf magaalaa Finfinnee keessatti giddugaloota gabaa babal'isuu achi keessatti oomishaaleen garaagaraa akka dhiyaatan gochuu oomishtootaa fi bitattoota gidduutti karaa ammayyaa ta'een meeshaaleen akka qaqqaban gochuu keessatti hojjechuu akkasumas immoo meeshaaleen baay'ee barbaachisoo ta'an kanneen akka sukkaaraa kanneen akka zayitaa yeroodhaan akka ga'an gochuu fi hanqinni akka hin uumamne gochuufis hojiin akka hojjetamu akka magaalaa Finfinneetti wanti kallattiin kaa'ame kanaan duras hojiiwwan hojjetaman hedduun isaanii akka turee fi keessuma dhiyeessi daakuu daabboodhaaf ol walii wal qabatee rakkoon akka mudatee fi mootummaan alaa galchaa akka jiruu fi kallattiidhaan immoo gatiittiin biyya keessatti ittiin gurguramu sanaan uummata biraan ga'uudhaaf hojjechaa akka jiru kallattiidhaan mana maree kanarratti dhiyaateeti kan inni jiru itti aantuun kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee adda Daanicha Abeebee gama raawwii hojii ji'a jaarratti waan isaan kaasan kana achitti warshaan daabboo Shaggaris dhiyoo kana hojii kan jalqabe kanaan dura daabboo guyyaatti 1,600 qofaa kan oomishaa ture amma dhiyeessiinsa gara 1,000,000 ol guddatee akka jiruu fi gabaa kuduraa fi muduraa kan akka laaftoo akkasumas immoo gabaa furii fi jamootti argaman kan jamootti argamu keessatti dhiyeessii midhaan nyaataa akka dhiyaatu gochuuf isa kanarratti yuuniyoonni oromiyaa fi naannolee keessa jiran dhufanii akka dhiyeessan gaafa akkana jennu kallattiidhaan yuuniyooniin xaafii oomishe tokko kuntaala tokko meeqaan akka gurguruu fi warri yuuniyoonii irraa baadiyyaadhaa bitanii dhufan immoo asitti meeqaan akka gurguran kan nuti agarrudha. Kanaafuu garaagarummaa jiru kana gidduutti faddaaltoonni gatii malee namatti dabalanii gatii gabaa akka isaaniin qaaleessine gochuudhaaf hojiin hojjetaman akka jiran kan agarsiisu. Egaan rakkoo kanaaf furmaanni maalii jennee nuyi ogeessa diinagdee tokko piraayim dubbiseeti kan inni jiru waasiyuun balaayi jedhamu rakkoo nama mudate kun maalirraa kan ka'e furmaanni isaammoo maalii gara fuulduraatti maal ta'uu qabaa kan jedhu irratti yaada nuungaaniiti kan isaan jiran. Sana dura garuu ministeerri maallaqaasi qaamolee garaagaraa waliin ta'uudhaan hordoffii fi to'annaa akka taasifamu keessattuu qaamolee gatii akka malee dabalan irratti tarkaanfii bulchiinsaa fudhachuu akka barbaachisu kunis immoo hatattamaan rakkinicha furuudhaaf akka gargaaru kaasaniitu jiru. Gama hundaanuu karaa ministeera daldalaatiinis dhimmi kun hordoffii fi to'annoo taasifamu akka qabuu fi tarkaanfii fudhachuun keessattuu immoo sababa kana dura siin ka'a saantimni tokkos dabalame birriin tokkos dabalame sababa kanaan gatiin oomishoota irratti dabalamu baay'ee guddaadha. Walitti dhiinsa qaba dhimmichi. Fakkeenyaaf oomishni xaafii aanaa aadaa oomishamu magaalaa Finfinnee fi iddoowwan biroo qaqqabuudhaaf geejjiba fayyadameeti. Geejjibni immoo dhiibbaan qabaata. Garuu dhiibbaan kun hammam kan jedhu immoo gaasila kaasnee turre. Dubbiin afaanis hin badiin Natsaannat. Gaafuma gatiin boba'aa qinxaaboodhaan dabalu daballi hin malle taasisuun. Fakkeenyaaf taarifa konkolaataa yookiin immoo geejjiba irratti yoo fudhatte gaafa kana wajjin wal qabatee ibsi ba'u hamma kiiloomeetira 8 keessatti birriin tokko akka dabalu. Dheerina kiiloomeetira 8 keessatti birriin tokko akka dabalu kan jedhamu. Amma garuu kiiloomeetira 8 ta'ee kiiloomeetira 3 ta'ee wanni hundumtuu taarifni konkolaataa qarshii tokkos qarshii lamas kan lama dabales qarshii 3 dabalaniiti kan uummata biraan tajaajila gahaa jiran. Kanaafuu waan xiqqoodhaaf. Waan xiqqoon dabalame jedhame kan gurra guddisanis jira. Hawaasa irratti daballi hin malle kan taasisanis jiru jechuufa. Gara yaada obbo Waasiyuun Balaayi piraayim miidiyaatti himanitti yoo ceenu ogeessa diinagdeeti. Egaa daballiin kun sababoota lama qabaadha kan jedhani. Tokkoffaan oomishuudhaa fi galtee kan ta'u irratti daballiin gatii ni jira. Inni kan biraan immoo oomishamee dhiyaate irratti gatiin dabalee ni jira. Kanaaf sababoota garaagaraa kaasu. Inni tokko meeshaalee alaa galan irratti
sababa gati dabali bobaratti dabalami kanuma biyya keessa jururatti saakasuma kan biyya alaa ragalu sababa sharafa biyya alaatiin kan biyya keessa jirummoo sababa dabali gati bobaatiin akkasumas immoo dhimmootni kan biroonni saaka jiran kaasaniiti jiru garuu rakkoo immoo dhiyeessi gidduu jiru rakkoo dhiyeessi irratti jirus daballi gati oomishoota kanaaf sababa akka ta'aniin kaasu egaa kunniin akkamitti furmaata argatu kan jedhummoo yoo kaasanii qaamoleen martuu qindoominaan hojjechuun tokko ta'ee akka furmaata yeroo gabaabaatti tarkaanfiin mootummaan fudhatee sirriidha rakkoo ummataa yeroo kana muudateedhaaf furmaata akka ta'u yaada kennaniitu jiru inni kan biraa oomishoota alaa galchuudha. Sumaamma tarkaanfiin mootummaan fudhatee inni lammaffaan tarkaanfii dabalii gatii akka malee dabaliin irratti fudhachuudha garuu tarkaanfii yoo fudhatamu of eeggannoo taasifamuu qaba dhiyeessii rakkoo gama dhiyeessiitiin jiru irratti rakkoo sana furuu inni tokko tarkaanfii fudhachuun qofti furmaata ta'uu hin danda'u waan jedhu kaasaniiti jiru egaa akkuma waliigalaattu ministeerri qonnaa gama isaatiin yeroon kun yeroo midhaan itti galu waan ta'eef hanqinni hin jiru waan jedhu kaasa gama ministeera daldalaatiin waan namtolchee fakkeenyaaf sila kaastee turte sababiin uumamaas rakkoo uumuu danda'a awaannisa kaasuu dandeenya lolaa kaasuu dandeenya COVID-19 dhimmoonni kun tarii dhiibbaa mataa isaanii uumaniiru jechuu dandeenya iddoowwan baay'inaan miidhaman jiru waan ta'eef keessattuu lolaatiin oomishni oomishamee xiqqaa iddoon bal'inaan oomishni oomishamu miidhaan lolaan geessisee yoo hammaatee oomishni isaa xiqqaachuu danda'a garuu gama ministeera qonnaatiin deebiin kenname yeroonsaa yeroo midhaan itti galee waan ta'eef yeroo kanatti hanqinni jira waan jedhu hin kaasu hanqinni hin jiru waan jedhu ministeerri qonnaa kaaseeti jira gama biraatiin immoo waldaalee hojii gamtaa fi yuuniyoonota biyyattii keessa jiran irratti wanti isaan kaasan immoo inni tokkoffaan hanqina faayinaansiiti inni lammaffaan immoo bakka kuusaa midhaanii yookiin bakka kuusaa oomishootaa rakkoo akka jiruu fi dhimmoonni kun furamuu akka qaban gama isaaniitiin wantoota ka'aniidha waldaalee hojii gamtaa 1995 biyyattii keessa akka jiran yuuniyeniin immoo gara 300 fi akka biyyaalessaatti yuuniyenoota jiran immoo 4 kan ta'an jiru kunniin egaa qaala'insa gatii biyyattii keessatti jiru tasgabbeessuudhaa fi shoora olaanaa kan qabanidha garuu gama jaraatiin immoo rakkooleen ka'an ni jiru. Keessumaa rakkoon kun daballiidhuma gatii boba'aa qinxaabootiin dabalame moo nus mataan keenya daballiin gatii kun akka dhufu goone moo jechuudhaan mootummaan warra seera maleeyyiitti hawaasni mootummaa fi warra gatii isaaniitti dabalutti quba qabootoo hin taane biyyi kun kan geenye. Biyya kana keessatti tokko nyaatee tokko agabuu buluu hin danda'u. Kuni dhugaa lafa kanarra jirudha. Kanaafi gaafa waa dabale jedhamu anumti nan nyaadhaadhaaf ofittummaa waan jiruuf waa dabalaa deemuun keenya boru hunduma keenyatti kan inni rakkoo kanaan meessaa deemu. Rippoortir akka barreessetti yeroo nuti amma keessa jirru kun biyya kana keessatti fuuldura keenyatti filannoon yeroo itti gaggeeffamuuf jiru xiyyeeffannoon mootummaas xiyyeeffannoon qaamolee biroos gara filannoo kanatti ta'uu danda'a. Garuu kana keessa immoo warreen gatii dabaluudhaan uummata mufachiisuu barbaadan warreen immoo faayidaa malee argachuudhaaf socho'an hedduun isaanii miidhaa geessisuu danda'u. Haa jennu mootummaan gabaa tasgabbeessuudhaaf amma waan na dhutuba jedhe karaa garaagaraatiin sochii taasisaa jira. Alaa galchuudhaan ta'ee mankuusaawwan garaagaraa keessatti oomishni akka hin dhibne gochuudhaan haalli bajimlaa wajjiniin ta'uudhaanis hawaasa biraan meeshaalee nyaataaf oolan dhiyeessuudhaaf hojjechaa hin jiraa jedha. Garuu hamma sun dhufee mana koo ga'utti mana kee ga'utti keessumaa hawaasni hojjetaa mootummaa mindaa isaa argate ittiin waa bitatu har'a baasee bita. Akkuma jalqaba kaasee killee kanaan dura birrii 5 bituu birrii 7 har'a yoo bite
qabeenya isaarraa gadi jalaa hir'ataa jechuudha. Borullee yoo bakka bu'ameef, borullee yoo gatiin kun gadi bu'e. Kanaaf mootummaan tarkaanfii hatattama seera maleeyyii irratti akkuma amma jalqabe kana yoo itti fufe gaariidha kan jedhu rippoortara irratti barreeffameeti kan inni jiru. Kanaan ala immoo ogeessi diinagdee Waasii Humbalaay mootummaan keessumaa diinagdee kana utubuudhaaf qaala'insa gatii kana tasgabbeessuudhaa fi seera maleeyyii irratti tarkaanfiin ammaan dura jalqabame sun itti fufuu qabaa. To'annoon gaggeeffamuu qabaa. Bakkeewwan garaa garaatti al tokko tokko mankuusaa ofii keessatti meeshaalee kuusanii hawaasni garuu asii hir'ina jira yookiin immoo gabaarraa kun dhabame jedheetti kan inni gaaffii kaasu. Kanaaf kanarratti xiyyeeffannoo taasisuun barbaachisaadha kan inni ta'u xiinxalli keenyas kanumaan golabama. Daawwattoota keenyaa Prime Media kan isin daawwataa jirtan xiinxala keenyaan dhimmoota lama kaasna jennee jalqaba kaasneeti kan nuyi jiru. Dhimma keenya lammaffaatti dabarra. Dhimmi keenya lammaffaan inni har'aa waliigalteen walutubbii gama waraanaatiin Ijiptii fi Sudaan gidduutti taasifamu xiyyeeffannoo maal of keessaa qabaa kan jedhudha nu wajjin tura. Tole egaan akkuma kaasne dhimmi keenya inni lammaffaan walta'insa waraanaa waliigaltee Ijiptii fi Sudaan waliin taasisan akkasumas immoo ibsa waloosaan dhimma hidha guddicha haaromsa Itoophiyaa irratti kaasan kan ta'edha. Egaan Ijiptii fi Sudaan dhiyeenya kana jechuun egaa Jaafar Al Nimeer bara 1970 keessa pirezidaantii Sudaan ta'uudhaan biyya sana hoogganaa turanii asii walta'insaan dhimma waraanaatiin waliin hojjechuu, shaakallii waraanaa taasisuu dhiyoo kana jechuun bara kana keessa kan isaan jalqaban. Kanaan dura akkuma beekamu Sudaanii fi Ijipt bakka Haliyaab jedhamu bakka wal dhibdee isaanii kan ture waliigaltee cimaa qabaachaa kan hin turree fi ija shakkiitiin wal ilaalaa kan turan. Dhiyeenya kana garuu walitti dhufeenyi keessumaa gama miliitariitiin isaan qabanii daran dabalaa jira kan jedhu irratti miidiyaaleen garaagaraa waan hedduu barreessaa turan. Sunnaa, Shinuwaa, Almoniters, Alharaam irratti dhimma kana waliin wal qabatee barreeffamoonni hedduun ba'aniiti kan isaan jirani. Maaliif biyyoonni kun lamaan yeroo ammaa kanatti waliigaltee dhimma raayyaa ittisaa isaanii irratti taasisanii kan jedhu waan hedduu lafa kaa'u. Isaan waan jedhan qaban tokko nageenya biyyaalessaa Sudaanii fi Ijipt waliin eegnaa. Keessumaa immoo Sudaan naannoo Saahel riijinii kaastee hamma gaanfa Afrikaatti diriirtee kan jirtu waan taateef biyyittiin naannoon kun Saahel riijinis ta'ee naannoo gaanfa Afrikaatti keessumaa naannoo Galaana Diimaatti ceetee kan jirtu Yemanii. Naannoon kun immoo naannoo oddolli guguddoo fi daangaan galaanaa yookiin immoo maritime influence itti baay'atu jedhaniiti kan geopolitiksii irratti kaasanii kana to'achuudhaa fi kan isaan jedhan kan biraa nageenyuma naannoo sanaayyuu Ijiptii fi Sudaan wal ta'anii yoo kan eegan ta'e bu'aa gaarii buusaa jedhaniiti kan isaan jirani. Kanaaf tarii isuma kana qofaadha moo iccitii duubaas qabaa kan jedhu hedduun waan kaasan qabu. Egaa innam waliigaltee amma irra gahame duras shaakallii waraanaa Sudaanii fi Ijipti taasisaa turuun isaanii ni yaadatama. Egaa akkuma ati kaastee waliigalteen mallatteessinee walta'insa waraanaa taasifnee nageenya biyyoota lamaanii eeguudhaaf waan jedhu gama lamaanii nuun ka'a. Sudaan immoo Ijipti irraa deeggarsa argachuu isheetiif galateeffatteetti. Hoogganaan waraanaa Ijipti gama isaaniitiin biyyi isaanii Ijipti Sudaan waliin gama hundaan jedhu. Keessattuu ammoo waraanaa fi nageenyaan irratti akka xiyyeeffatan kaasaniitu jiru. Kun egaa gadi fageenyaan yoo ilaalamu gaazexaan Alharaam maal jedhaa fedha biyyaalessa isaanii bu'uureffachuun haala danda'amu irratti gama hundaan waltumsanii hojjechuuf akka ta'een kaasu. Yaaddoowwan waloo qabnaa jedhu. Kanaaf yaaddoowwan kana gama hundaanu waliin taane ofirraa qolachuu qabna jechuun hoogganaan waraanaa Ijipt Mohaammed Fardii dubbataniiru. Gama Sudaaniinis akkasuma qaba. Sudaan akkuma beekamu Itoophiyaa wajjin dhimma keessa jirtu hin beekna. Kanaan alas immoo achuma Ijipt keessatti immoo
rakkoo kan rakkoo daangaa ofiisaanii qabu. Garuu rakkoon daangaa kun furmaatan argamne rakkoon daangaa haaliyaab lammiileen biyyattiillee gaaffii kan itti kaasan jechuudha. Kiloomeetira dheeraa daangaa hiratu rakkoo sanarratti waan jiru furmaata otuu hin argamin gara waliigaltee kanatti seenuu isaanii kan kaasan jiru. Egaa hoggansi lamaan gama lamaanuu kaartuum keessatti wal arganii waliigaltee kana mallatteessaniiru. Waliigalteen kun maal jechuudha kan jedhu immoo gaaffiin dhiyaatee ture Itoophiyaadhaaf isatti gara booddee ceena. Miidiyaaleen biyyattii keessa jiran hoggantoonni lamaan gara fuulduraatti yookiin immoo torbee kanatti wal argu jedhamee teegamaa ture. Garuu jimaatatti achiin seenne yookiin Sudaaniin seenne kan eegaman Abdul Fattah Al-Sisiidha, pireezidaantiin Ijibt. Garuu achiin geenye. Kana booddees waliigaltee kana booddee shaakallii waraanaa ni taasisu jedhamee teegama. Kun duuba isaa maaltu jira yoo jedhamee ilaalame egaa gaaffiin hedduu ka'uu danda'a. Biyyoonni kun Al-Monitor maal jedha? Gabaasonni biroos biyyoonni kun Afrikaadhas Arabas jedhee ka'a. Bakka lammanuu dhaabbatu. Gaafa dhimmoota Afrikaa keessatti tokko isaan taasisu yoo jiraatu Afrikaadha. Gama biraatiin immoo dhimmoota biyyoota Arabaa keessatti wanta isaan ilaallatu yoo jiraate yoo uumamu biyyoota Arabaa gidduus biyyoota Arabaa biratti dhaabbatu. Kanaaf gama ardii lama keessa dhaabbataniiti kan socho'aa jiranii. Inni guddaan yookiin xiyyeeffannoon inni guddaan kan keenya immoo dhimma hidha guddicha waliin wal qabata. Waliigaltee waraanaa kanaan alattis immoo walta'insa kan biraa uumaniiti jiru. Hidha guddicha Itoophiyaa ilaalchisee biyyoonni lamaan kun ofii walii galanii Itoophiyaa immoo dhiibbaa uumuu akka danda'amuuf biyyoota Ameerikaa dabalatee dhaabbilee idil addunyaa akka keessa seenan immoo waliigaltee biraas uumaniiru. Kuni maali? Akkuma jalqaba kaastee wantoonni boolla lamaan duutu akka jedhu sana liigii Arabaa keessatti hirmaannaa qabaniin Afrikaa keessaas immoo keessuma naannoo gaanfa Afrikaatti dhagahamtummaa Ijibti qabduraa kan ka'eeni. Naannichatti olaantummaa jiyoopolitiksiitiin isaan qaban cimsachuuf Ijibti socho'uu dandeessi kan jedhu xiinxaltoonni garaagaraa kan kaasan. Keessumaa qaamoleen poolisii fi walta'insa imaammatoota garaagaraa irratti xiinxala taasisanii Sudaanii fi Ijibti yeroo kanatti waliigaltee akkasii mallatteessuun isaanii kun maalirraa kan ka'e kan jedhu wantoota garaagaraa kaasaniiti kan isaan jiran. Gaaffiin kun Sudaanirraa ka'ee jette Ijibti. Sudaan immoo maaliif Ijibti wajjin waliigaltee kana raawwatte kan jedhu yoo ilaalle Sudaan keessatti rakkoon dinagdee hamaa ta'uusaa gaaffiin daabboo amma fincila pirezidaant Omar Hassan Al-Bashiiritti isaan geessisuu ni yaadan. Kanaaf deeggarsa gama akkasiitiin argachuu dandeessu argachuuf jettee raawwachuu dandeessi kan jedhuuf keessaa qaba. Inni biraa Ijibti mataan ishee Sudaan wajjiniin waliigaltee akkasii qabaachuu kan ishee dhiibe yookiin immoo fedhii akka qabaattu kan ishee taasisee tokko Ijibti yeroo ammaa kanatti giddugaltummaa Ameerikaatiin yeroo bara bulchiinsa Doonaald Tiraampitti walitti dhufeenyi isheen kanaan duraa Israa'el wajjin qabdu akka cimu taasisaniiti kan isaan deemanii. Walitti dhufeenyi Israa'elii fi Sudaan bakka Ijibtiin jirretti cime taanaan keessumaa to'annaan Israa'el naannoo gammoojjii Siinaa keessatti shororkeessummaa to'achuudhaaf taasiftu akkasumas immoo olaantummaan naannichatti Israa'el kanaan dura qabdu sodaa guddaa Ijibtiif akka ta'ee fi Ijibti fira gama siyaasaatiin Israa'eliif taatee jirtu karaa Sudaaniin akka jalaa hin hir'anne yookiin immoo akka jalaa hin qoodamnee fi wal dhibdeen isaan naannoo Aliyaabitti isaan qaban sun giddugaltummaa qaama sadaffaa kan hin qabaanne walitti dhufeenya gaarii Sudaan wajjin qabaachuudhaan rakkoon isaanii achumatti akka hiikamu gochuudhaaf ta'uu danda'a kan jedhu of keessaa qaba. Inni biraa liigiin Arabaa kanaan dura walitti dhufeenyi biyyoottan sana gidduu jiru cimaa ture. Keessumaa qoqqobbii kwaataarirra biyyoonni miseensa liigii Arabaa ta'an kanaan dura taasisaniin walitti dhufeenyi isaanii gargar citee ture. Keessumaa kwaataar si'a duraatiif bara kana ministeerri Haajaa Alaa kwaataar gara Kaayiroo deemanii waliigaltee isaanii yookiin immoo walitti dhufeenyi isaanii akka bayyanatu taasisanii. Kanaaf amma Sudaaniin qabattee biyyoottan Arabaa wajjinis walitti dhufeenya kanaan dura qabdu akka gaariitti cimsachuu waan barbaadduufi Ijibti kan jedhamuuf keessaa qaba. Kana bira darbee rakkoon
ijaar sa idaharum sa gudiche to piya wajjuwal kabate mariwan yero agar yero titasifaman yero heddu akagar garchitu kanandura biyoni laman taisa turansun akatifufu gochufi kanawajjuwal kabate ipsi walo sanisan basan almaria sadik gara kairo demudan marin gitasani minister hajala sami shukuri wajjinin taisisan tokofa idi gudiche harum sa ethiopia ijaramunsa faida akawan qabut kanisan kasan garu gutinsi bishani baradar be ethiopia rawat otomidda to ko sudani running gain yero sanat lolan cairo keset oto baka garagara diqature arganu amammo yero lamafada fi ethiopia ni ida gudiche harum sa ethiopia tifi bishan gutachunishi akawan jiratota sudan hamma milena digdamat midda rangaut kasani mariatan kanajechun Ethiopian ida gudiche harum sa Ethiopia rat yero lamafada af gutinsa bishani tif kanishin garamaritti debin kawajjintenye mariannu yo mariachi summa gamta afrikatin abbanni motumota gamto mani giddusen gamtan europa yo duferumat amerika yo dufteda jedani waligalan kanarat waligalanit kanisan deman adem sakesa ida gudiche harum sa Ethiopia rat biyon ya agala garagadita an walta'insa lamansani kesuma sudani fi egypti ibba taasisuuf akka deeman waliigalte kanarra mul'achuu danda'a isaan ibsasaani irratti maal jedhan nu mariisisuu duwwaa miti Itoophiyaan guutinsa bishaanii marsaa lammaffaa yeroo ammaa guuttu kana akkashiin hin guunneyyuu biyyoon nammani maqaadhe gamtaan Afrikaa dhaabbanni mootummoota gamtoomanii gamtaan Awurooppaa fi Ameerikaan dhiibbaa akka uuman ni gaafannaa jedhaniiti kan isaan jiran isa kana waljiji wal qabate ibsa ifa ta'eefi ejjennu Itoophiyaa kan ibsu ministeera ajaalaatti dubbii himan ambaasaaddar diinaa muftii ibsa gaazexeessitootaaf gidduu kana kennaniin himaniiti kan isaan jiran walitti dhufeenyi Sudaanii fi Itoophiyaa akkuma birmadummaadhaan ta'u Sudaan biyya birmaduu taate waan taateef abbaa barbaadde wajjiniin walitti dhufeenyashii raawwachuu dandeessi waliigaltee waraanaa Ijiptii wajjiniis raawwachuu dandeessi ibsa waloos baasuu dandeessi garuu dhimmichi dhimma Itoophiyaa gidduu galeessa godhate yookiin immoo kisaaraa Itoophiyaa kan hordofsiise ta'uu hin qabu jedhaniiti kan isaan jiranii guutiinsa idha guddicha haaromsa Itoophiyaatiif bishaan bara kana taasifamu waliin walqabates Itoophiyaan hojii ishee hojjechaa marii hidha guddicha haaromsa Itoophiyaa irratti taasifamu immoo karaa gamtaa Afrikaatiin keessumaa mariachiisummaa Dimokiraatik Rippaabilik Koongootiin akka ta'u ni barbaanna kanaaf ammoo warra fira Sudaan ta'an warra fira Ijiptii ta'an wajjiniin isu dubbachaa jirra kanaa jetti immoo wal dhibdeen daangaa Sudaanii fi Itoophiyaa gidduu jiru akkuma kanaan dura mootummaan Itoophiyaa gama diplomaasiitiin rakkinichi hiikamuu qaba jedhu sana har'as rakkoon kun karaa diplomaasiitiin hiikamuu qaba obsi mootummaa Itoophiyaa ilaalamuu qaba lafa Itoophiyaatti ce'anii daangaa kooti jedhanii humna waraanaachi sana qubachiisanii hawaasa qabatamaan lafa sanarra jiraatu buqqisuun gaarii miti kan jedhu kan gama mootummaa Itoophiyaatiin jiru kanaaf walitti dhufeenyi Itoophiyaa fi Sudaan Itoophiyaa fi Ijipt akkuma kanaan dura gama diplomaasiitiin rakkoon jirus yoo jiraate akka hiikamaa deemu mootummaan Itoophiyaa hojjechaa jira jedha. Amma ejjennoo Itoophiyaa kana jijjiirsisuudhaa fi abdii akka qabanidha almoonitar kan gabaase amma dhaabbata mootummoota gamtoomanii fi gamtaa Awurooppaa dabalatee Ameerikaa galchuun isaanii galanii dhiibbaa akka taasisanii fi diplomaatiin kana dura biyyattii keessatti gamtaa Afrikaa keessatti deeggaraa ministeera biyya alaa taatee kan hojjechaa turte Munaa Almoonitariif akka ibsite Itoophiyaan fedhii biyyoota kaanii fi akkasumas fedhii uummata biyyoota kana keessatti jiraatanii eeguu qabdi yookiin dhaga'uu qabdi. Kanaaf immoo furmaata ni barbaannaa waan jedhu almoonitariif yaada kenniteetti jirti. Amma Ameerikaa fi dhaabbileen idila addunyaa kun dabalamuun isaaniif ejjennoo Itoophiyaa jijjiirsisuu danda'a waan jedhu abdii akka qabaatanidha achi keessatti kan agarsiisu. Gama Itoophiyaatiin akkuma ati kaastee marsaa lammaffaadhaaf guutiinsa bishaanii hidhichaatiif wanti Itoophiyaa daangeessuu akka hin jirre kaasaniiru. Ambaasaaddar diinaan kana malees jarri ejjennoo cimaa qabaatte kana irrattidha rakkoon isaanii nu dhaga'uu qabdi yookiin immoo tarkaanfiin waliigaltee keenya keessatti seenuu qabdi waan jedhu kaasaa turan. Kana duras waliigaltee Itoophiyaan bakka hin jirreetti kan
kitabittootaan illee walii galamee hojiirra oolchuudhaaf deemaa jiru. Amastaanaan karaasan waan deemaa jiran karaasan waan itti fufan kan fakkaatudha. Gama Itoophiyaatiin ejjennoon jijjiiramu jiru. Garuummoo dhaabbilee hedduun addunyaa dhiibbaa Itoophiyaa irratti akka taasisan fedhii isaanii mul'isaa jiru. Daawwattoota keenya Prime Media irraa qophiin keenya Xinxala Prime kanarraa kanuma fakkaata. Kan si wajjin turre Natsaannat Jamaalii fi animmoo Dhugaasaa Fufaati. Nu daawwachaa waan nu wajjin turtii taasiftaniif galanni keenya guddaadha. Qophiileen keenya kan Prime hafanitti fufu turtii gaariidha.